Bunneeni yeroo miidiyaa irratti baatee akkasitti akka reewwatatte sunarra Sumayyaani gaafa argitu ulee Sumayyaa qofa argite jechuudha osoo irrukutamini fincaan ofirratti gadi lakkiste yaa jara mee viidiyoo kana ilaalati walitti deebina. ለማንኛውም ሰርፕራይዝ አለሽ يا سميتاتشو بقى شنطان يجناች ነው Ega video kana eenyu faada yaa rabbii bunneen kinoo ulee dhuma Sumayyaa argitee jechuudha. Ulee Sumayyaa argitee osuma isheen rukutin fincaan ofirratti gadi lakkiste ka uummata keenya bunneen akka re'ee soogidda nyaattee moxxi jettee ichi shaqqaaliiti jettee arrabsite suni arra waagaashii argattee jechuudha. Shaqqaalan maal akka ta'e eenyummaa shaqqaalaa sanaa akkuma deebistee fi Sumayyaani gochaanirree itti agarsiiste dhugaa rabbi baguma itti agarsiiste shaqqaalaan eenyu akka ta'eyyuu maal akka ta'eyyuu baguma itti agarsiiste Sumayyaa thank you galatoomi Sumayyaa galatoomi Sumayyaa galatoomi baguma eenyu akka taate shaqqaalaa jettee isheen anchi shaqqaalummaatu si malaa Itoophiyaa jiraachuun siif malu kan jette akkasitti mocokkoote miidiyaa irratti baatee si miiccite suni arrammoo fincaaniin of miiccite jechuudha. Baga si salphise rabbiin kee yaa bunne baga si salphise shaqqaalaa jettee nu arrabsite nuyyuu sitti aarree turre garuu os imbullee hin turre Sumayyaa siif deebistee jirti sanuyyuu immoo Sumayyaadhuma qofa argitee tati kan fincaan ofirratti gadi lakkiste gosh baga si tolchite siin jenna. Nageenyi Waaqayyo isiniif haa baay'atu hordoftoota fi jaalatamtoota maatii chaanaala kootii akkam fayyaa jirtu waan nagaa kootii galanni Waaqayyoof haa ta'u. Sinis baga yeroo kana geessa sinin jechaa warroonni chaanaala kanaaf haarawaa taatan like share subscribe gochuudhaan gara maatii chaanaala kanaatti dabalamaadha. Akkasuma immoo warroonni dursa maatii koo turtan guddaa galatoomaa galata guddaa na biraa qabdu. Akkasuma sinis like akkasuma commentii barreessuu hin dagatinaa isiniin jedha. Egaa akkumarra argitanii viidiyoo dursa hojjedhe irratti ayyuu fi bunneeni akka Saayidootti bilbilatan dhageessanii jirtu. Akkasuma immoo Sumayyaan gara Itoophiyaa deebitee nama waliin gara Adaamaa deemtee nama 12 fudhattee deemtee eenyummaa isaanii kan hin beekamne nama 12 fudhattee deemtee mana ayyuu deemtee bunnees waamsistee akka isaan qabsiistee tumsiistee dhageessanii jirtu jechuudha. Egaa hunda itti gadi lakkisne isinii galee Sumayyaan ofuma isheetii gaafa itti gadi baatu bunneen fincaan ofirratti gadi lakkiste rifaatuudhaani ayyuunis immoo kan rifattee bakka seentu dhabdee jechuudha. Isheenis sidha'u malee hin deebi'u Saayidoo akkana gootee ati yoomiyyuun harkaan baatu akka maxaragaattinii buruushii madaamii si godhee lafaas si xaragaa mataa kee qabeetiin lafaas si xaragaa xaragduu lafaatas si godhaa. Bunneenis immoo ati Sumayyaa ati hojii shaqqaalummaatu si mala malee dhuftee Itoophiyaa keessa jiraachuun siif hin malu jettee akkasitti mocoqqishii godhanii arrabsanii turan jechuudha. Haadha daa'ima lama arrabsanii turanii. Egaa arrabni tuni beektu nama kan galaafattu isheedha, namas kan ajjeesisiistu isheedha. Arrabni lafeen qabu lafee nama cabsaa jedhamti Oromoon. Kanaaf jennaani Sumayyaanis yoo lamaan keessaniif siniin godhin jettee akkuma jette ka nama fudhattee dhaqxee jechuudha manatti tolseentee
teessorra isaan teessistee harka isaanii sapiraasiidha jettee harka isaanii sistee duubatti haala kanaan fincaan amma ayyuun eenyu bunneen haati manaa oshee hanga fincaan ofirratti gadi lakkistu osuma uleen hin tuqin hanga fincaan ofirratti gadi lakkistu geesse jechuudha. Kun maaltu ishiitti fidee arraba ishii lafuma kana kaatee shaqqaalaa jettee arrabsite jechuudha. Sitti xiqqaata bunnee kun sitti xiqqaata. Garuu maal itti xiqqaatasi kan hundaa warradamte nama keessatti fincaan ofirra gadi yaastee maal sitti xiqqaatu miidiyaa irra jirta waan ta'eef sitti iyyuu xiqqaatu gosh baga arraba keetiif deebiisaa siif kennite Sumayyaa guddaa galatoomi. Sumayyaan kaakinu argitanii osuma asii achiin jedhin hojiidhaan agarsiiste gochaan agarsiiste as dhufee akkana sin godhaa dhiisteeti achi Yemani Saayidoo achitti xaal gootee dhuftee inni sim jedhee olii gadi fiiga mitiire Saayidoo Yeman keessatti gattee dhuftee asiisaan taa'ee fi kaayisaan wallaalchistee akkana isaan goote ayyuunis araaniuma siiwanna tokko wallollaan qabnu wal dhabdee tokkoyyuu hin qabnu giiftii koo ani koo dhiifama siin jedhe duursumayyuu dhiifama si gaafadheen jira yoo sitti balleesse dhiifama naaf godhi siin jedheen jira jettee daftee dhiifama jetteen ka sinii galee maal siniin jechuu barbaade jiru tokko saala kanaan kan miidiyaa irratti kana siniin jedha tokkos kaa jiru gaduma baanii kan nama arrabsuudhaaf jechuudha. Nama arrabsuudhaaf osoo waa'ee namaan beekini osoo eenyummaa namaan beekin tokko namuma arrabsuudhaaf kan fiigan jiru. Amma fakkeenya fi bunnee ayyuu fudhadha Sumayyaa fudhadha. Bunneen omaayyuu kan keessaa hin qabne dhuftee Sumayyaa arrabsite sinii galee ayyuu osoo ta'e okay maybe naartii abbaa manaa shiiti waan ta'eef Saayidooni tarii aaruu dandeessi yookiin immoo inaafuu dandeessi sababa sanii fi gadi baatee Sumayyaa arrabsuu dandeesse sinii galee garuu immoo bunneen waa tokkoyyuu hin qabdu jechuudha. Waa tokkoyyuu walirraa hin qabanii lafuma kana kaatee immoo shaqqaalaa jettee hunda arrabsite ijoollee biyya arabaa hunda jiranii arrabsite jechuudha. Hordoftoonni keetirree shaqqaalaa jettee arrabsite nuyyuu baay'ee nu aarsitee turte garuu immoo arra adabbii gahaa adabbii shiiti kan jedhame argatte waan ta'eef adabbii akkanaa itti kennuu keetitti guddaa galatoomi Sumayyaa baay'ee si jaalannaa baay'ee si kabanya baguma adabbii akkanaa kennitee fi baga itti agarsiiste siin jenna. Kanaaf guddaa galatooma laayikii sheerii gochuu hin dagatina nagaan naaf tura. Ciao.